أنا يو حاجة في اللي برابيجي أبديني أكا سيدتي العادة إن فين يعني أبدين أكا سيدتي في العادة إن فين ما في العادة بكي دلقات يامنا كان كيتو ما براكوتو وبكنا الأبدي يونا برباد كراسة العادة تنكو جري العادة شونكب يا قوي تسيما تمام go makeke qabatet man deemina kana maila baraki irrafini irrabaketi ke baora ftelle damaki irrabake keessa eenyu balleessaman eenyu dubbi ka qabu eenyu ana balleessamo sayidi balleessamo nuriya balleessamo jaartitiya balleessamo jedhi to abdi sillaman jarsa jartiin of qoradda dura assalamu alaykum rahmatullahi wa barakatuh kabajattoota fi daawwattoota zame shaashe akkam nagumami fayyaa keessanii arralle وانتو كقبلنا ديانة جرا وانتو كقبلنا اسم ديانة جرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كم جمت ضافي ودرتها زميشو كم جتنا نجا كيساني فيا كيساني الحمد لله رب العالمين اسمع كيسا زميشو أكشني ججبسا سنجرا ودرتها في كم جمت تكينيا شيرز لايك سبسكرايب gochuu keessan dagatina سنجرا aramo zame shaashe waan shifide ordurtoota shif yaate walumaan laannaas abdini gaafa dura in beetanii argitanii manana baasee ture obboleessi kana sirra dalagaa kana maal waan akkana sirratti hojjechuu jira sirratti nyaachuu jira naan jee na baase akkasuma namni dogongoreen jiru dogongoree manaa ba'ee jira manaa ba'ee manatti deebee jira alhamdulillah amma manatti deebeera maatii biratti deebee jira obboleessi biratti amma isaan dubbii godhu jiranii abdiin saayiditti dhaadachuu jira abdi ani yoo haga fedhellee biraa ba'ee jedhe abdiin akka saayiditti dhaadatu hin feene ani abdiin akka saayiditti dhaadatu hin feene maafi itti dhaadatu obboleessi kiyya haga fedhellee taanaan obboleessi kiyya inni itti dhaadachuu hin qabu ati yoo dhiira taate ati akkana taate jaartii akkana goote jaartii isaa maal godhe akka saabummaa inni dhagu saniin dhaqe malee waan biraa jaartii isaa irratti dalaguuf dhaqe akka waan jaartii isaa inni jalaa baasuuf dhaqe akka waan jaartii isaa jaartii tiya tumee jaartii tiya maali godhe maali yoo jaartii sante maal godhutu jaartii sante illee wantu qubu maqaa namaas hin balleessine dogongoraan gaafa duraa wanti hundi raawwatee jira jaartii isaallee tumullee jaartii isaati bar jaartii isaa la saayidillee jaartii tiya tumee jaartii tiya maali godhee jedhee bar inni waan inni dalagaa jiru waan irra geesseefi aaree ishinis aartii waan dubbatteef narra geessee jedhee aara saniif ishii afaan itti cuqqaalee mataa harka dubatti hidhee akkasitti tume malee saayid waan isaan waliin naqellee jiru saayid jaarsaaf jarti naqaaf takka arraas la dhaadachuu hin qabu yoonnin kun tasgabbaa'ee dubbii tana anaaf sitti hiraatiti koottu bakki dalagaati yaamana kan keetuma biraa koottu waa bakka na dhabde yoo na barbaadde karaasatti dhaadattu nakkoo jiree dhaadachuu hin qabu kana keessa wanni inni dhaadatu waan bareedaa miti natti fakkaata namni tasgabbaa'ee waan tokko dubbii tana hundaa'u tasgabbaa'ee dubbiin tun akkamiiti dubbiin tun baastu mutan baafne adda baafateeti malee gabbaa'ee kootu ati maaliidha ma akkam jedha akkuma isaa dhiiraa ilmoo namaati akkamittiin jecha kanaa jedhee afaan baafachuu danda'e kaleellee har'allee inni akka obboleeyyaniitti saayiba ta'anii waliin jiraachaa turan arra maqaa kiyyaa yoo dubbiin tunillee akkana baxaabbatamtee jette sana silaa yoo tokko wallaale tokko beekuu qaba tasgabbaa'ee waa hunda tasgabbeessuu qaba malee bakka tana dhaaduu ala gabbaasee dhaadatu amma tokkoffaan nuuriyaa dubartii yoo dhaadhadhee namni maallaan jedhaa jechaaf sodaate malee abdiin saayidii argatte maaliif saayidii irratti garagareenne amma saayidii odoon ta'in anuma dubartii irratti yoon dhaadhe namni maallaan jedha sodaateeti malee aara ka qabu ana irratti abdiin maaliif ani bakkaati jirtu halkanii guyyaa bakkaati jirtu si argadhe hanga mana si deebisutti riba nagaa hin rafne miti alhamdulillah si argee si barbaadeetuma mana si deebisee nagaa buusee obboleessi kee wajjin illee
waliin galtanii dubbii kana qabbaneessitanii nagaan buustan waan jiraattaniif eessuma argattee intala san deebistee odoo na harkan seenin jedhee aara san turri badorgee malee akkanumatti lafaa ka'ee Saayid dhaadata malee waan Saayid dhaadatu takka qabu. Saayid wayii jaartii isaa wajjin ciisee arge moo sababa Saayidin sababa keetiin tumee sababa keetiin maali jettee ka jaartiin jettullee Saayid waa takka tumi jedhee ittiin ergine waan inni dalagu odoo amantee Saayid odoo isaan lamaan waliin naqoo barbaade gaafa san na dhokatee deemee itti muqawiyyuu inni odoo isaan lamaan walitti hafuun jechuudha. Isaan lamaan waliin naqoo barbaade akkanuma jedheetuma dhaggeeffataa kira laala waan isaan godhan isaan lamaan jechuudha. Garuu kana odoon ga'inii jaarsa kee maal dalagu jira irra ga'ii dalagaa jira moo eessa jira jedhee ishitti hime kana deebitee har'a ani jaarti namaati ka jettu kana si fuudhaa jee inni si fuudhaa hin jenneen. La hayaatii fi abdiillee dubbii dunguuttan haasa'u jiran dubbii dunguuttan jaarsa kiyya dalagaa bultii dalagaa jetti dalagaa bultii dalagaa ganama dhufee nu laala jettee gaaf dura dubbattii mire. Haa akka gaaf dura dubbattu san akkasuma duuba amanteetu gadhiifte arra amantii maa dhabdeetiin akkana irra iyyitire. Guyyaa namni jaarsa eega jaarsa ishee amante guyyaa takkittiidhaan akkamitti amantee amana dhabdeeti maa akkamitti nama hunduudhaa daddishinis. Mbenne kaa wallaala zine dhaaduu isin dhaadatu dhaaduu namni raasatti dhaadatu namni dhaadatu achi geettu na dhibdi na warra mammaa kaasani bakkuma tana yoo geette sii dhibdi godhe raasumatti mammaatti malee. Nama lafaa ka'ee guyyimmoo takkitti san kan duraan hin baranne ishiitu gowwaa ta'e malee yaa gowwitti siima tamaam gowwuma kee qabatteetuman deemina akka namaa ilaa baaragi. Irrafini irriba keetii ba'oo rafteellee dammaqi irriba kee keessa. Tamam jaarsi kee kaduraan baratee ati jaarsi kiyyaa halkanii guyyaa dalagaa jaazan qabu halkanii guyyaa dalagaa dubartii jala dalagaa dalagaa maaliif si dalagaa? Kun miskiinitti waan dalagaa hin bahineef waan ati kana keettan ammoo maaliif si hamasisee Saayid irra garagarti? Eeka Saayid irra garagaluun qabdu bar jaarsa ofii to'achuu qabdi. Jaarsi si bakkee oolu amma miidhageeffadhu Nuriyaa. Jaarsi si kunillee dhufeetiin anuma baasee mire anuma mana kanaa baase mire jaarsi si kunillee jaarsi illee badii inni qabu badii tana qaba malee badii biraa ka inni dalage bakka ala deemee ala irraa dalagee maal irraa dalagee galaa sani nuti way beenna nuti hin beennu. Kan ani maal dalaguu baate wayin maal keenyaan waan barbaade yoo dalagate wayaani firasaati miti. Okin immoo ittiin dhiyaaddu okin immoo waan jaartii lammataa isaati miti. Waan inni dalagaa oolu jaartiitu qorata malee waan ana qorataafi. Ishitu jala deemee jaarsi kee dhugaa dalagaa deemaa moo dhuguma halkanii guyyaa dalagaa moo jaazaan qabu dalagaa halkan guyyaa jaazaan qabu kana hammama seenuttu jaazaan qabu jechuudha mush mana seenii dhisitu. Egaa gajaa halkanii guyyaa dalagaa akkamitti boo halkanii guyyaa akka dalagatee odoo warri isaan laaliin hanga torbanitti kataa'u. Eessaa dhufe dalagaa akkanaa? Meenuun barbaanna odoo arganne dalagachuu barbaanna halkanii guyyaa numma dubartummaa kanaa'u dalagachuu barbaanna odoo arganne. Inni immoo ka duraan amala kana hin qabne lafumaa ka'ee guyyaa takkitti san mana bakka irri hin jirre utaalee seenee dubartii nama janajjanii manaan baasu. Waan amala duraanii tamam hattuun harka muraasanii itti baratee mitire adabateen ta'u harka muraasanii suusiitti ta'eeti haatu barbaada. Tamam hawwala ammaa fa'al jedha hawwala ogguu mucaan ishii killee haatee ogguu dhufe maashaallah jettee irraa fuuteeti killee sanii ilma nyaachisti. Ammallee hoolaa haate hoolaa sanillee ilma fiddee irraa fuuteetuma hoolaa sanillee mana galchite. Deebee akira maal fuudhee qotiyyoo ogguu haate qabame mitire yaa ammaati yaa gaafa killee haatee dhufe santee odoo na qaxxaate kana hunda nan ga'uu jedhe. Innis gaafa awwala sanii odoon baratiin gana inni dura ka quufee ka inni dalagaa ture quban qabaatiin ka awwala amma ka waan saahibummaa waan inni itti dhiyaatuuf saahibuma fakkeesseetuma utaalee mana seenee dubartii janajjane manaa baasa. Dubartii sana nama hin beeknee biyya hin beeknee waan namaa fi biyya hin baranne kana jechuudha. Ka duraan hin barannee guyyaa takkitti qoraddu sirriitti dubaaf fuuldura isaa qoraddu bakka inni dalagaa isaallee deddeebitoo nama kaadhutoo meeqa namicha kana qoraddu dibaallaqaanis ta'utti kennitoo isaa qoratanii. Tamam jaarsa kiyyarra irraa bu'i. Tamam isarran ta'an dhaabbatiin of dandeeyitoo jaarsi kee qoradhu of dandeey jiraadhu. Amma abdiin dhaaduu dhaadatu abdiin
dhaaduun inni dhaadatu dhaaduu sirriitii miti. Maayyoo jette jaartii tiyyarraa sayidda jaartii isaarraa maal godha? Jaartii isaarraa maal godhame? Dur saahibummaadha. Saahibummaa walitti dhaqani. Bakka inni hin jirretti mee abdiin jiraa jedhee dhaqe. Gaafa abdiin dhufe nayaamin jedhe maal balleessee sayiditti dhaadatu. Kanaafuu sayiditti dhaadatu bareedan taane wallaahi laziin of sirreessee bareedaadha jedha abdiin. Of sirreessuu baatu bareeduu hungoo. Daadhii isaallee erguun geessu ofuma isaatii namni bolloo namaaf qootu ofitti raaqaan ture akkasuma dubbiin ammas taanaan. Namni yoo dhaadatu tokko yookiin hin dhaamaa yookiin hin dhaa jedhee gabbaan ture ati hin dhaa yookiin immoo isa akka fedhan godha yoo jette ati akka fedha taate deebi'uu dandeessa. Kanaafuu dura of dubaraa fi fuuldura kee yaaditoo dubbadhu. Eenyu balleessamaan eenyu dubbii ka qabu eenyu ana balleessamoo sayidii balleessamoo nuriyaa balleessamoo jaartitiyya balleessamoo jedhitoo abdi sillamaan jaarsa jartiin of qoradda dura. Tamam. Ati amma Muhammad mana ayaatti baqatteeti achi jiraatta. Sifan dhufaa si jee achi hawweetillee sifan dhufaani. Mana ayaatti fagoo miti. Sifan dhufa. Waan sirraa sodaadduun qabu maaliif? Waan inni sirraa dalageen jiru beekteeti akkasitti sobdee fiddee manatti ofuma keetiin akkanitti waliif fiddee naan jette baga fide. Egaa dhugaa kiyya si ta'uu didee baga fidee baga waliif fidee ammas taanaan aara teetitiu akka duraanaan sammuu kiyya keessaa baasee ishi sanuu harkaan fuudhu miti harkaan akka hin tuqne kanan jedhe sanuu aara teetiin eega dubbii kanaan dhufte jechuudha. Eega dubbii kanaan dhufte ishuma sanutti fuudhuu danda'a. Eega riba dhabdee dubbiin garagartee jechuudha ayaatti. Kanaafuu adabaddu jiraadhu. Sharihaan eeyyamu sanuu baga amante. Maaliif fuudhaa jettee akkana caffartee hin deemne gadda eeleen tiyya dhufti jee kabajaan keerii fiddee dhufte jeetan kabajaan si eegee afaan irra baddee deemte. Tamam. Ati amma zamee waan sayid finni saayuma taanii zamee waan nutti dhiyaattuuf sababa saayuma sayid mana keenya ziyaara dhufu ishii waa argee fi itti tolee bakka nu koottee keenya eeggate as dhufee waan barbaade dale. Kazamee dura boo jiraatee wal quba qabdaa quban qabdu. Kabiraallee yoo jiraatee quban qabdu ati kazamee qofa sitti mul'ata. Kanaafuu ayaatti of dubee fi fuuldura kee qabu qoradhu sirriitti. Yaadi dubbadhu akkanumatti akkuma sitti dhufeetiin akka mana laxxafan dhoqqee kan akkanuma argattee laxxafiin bakka laxxafanillee bakka laalanitti. Laamma bar jaarsaaf jaartiin kaanii lolu jiran. Jaarsaaf jaartiin kaaniitiin lolu jiran. Sayidittis innis abdis dhaadatutti jira. Hayaatillee sirra dhaadachuu jirti. Maaliif dhaaduun kun maal fide? Maaliif isaanis nama nutis nama. Nuti gaaf duraa kaladhi seene anamma. Kalataan immoo abdiin manarraa na baasee itti miidhamee harkaaf luka hidhamnee nyaataaf dhuddoo dhabnee itti miidhamnee arraan geennee kunooti mana galee jiraan manatti. Sababa nuuriyaatiinu galee jiraan manatti. Arramma akkamitti galtee yookaan naaniin aaruu danda'anii aaruma saniin dubbii kaasanii haasoo jiranii. Ani galee jira obboleessi kiyya bira deebi'ee jira. Kanaafuu nuyi nagaa buusnee jirra waan isaan haasa'anillee hin dhaggeeffannu dalagaa hin dhabne yoo isaan dalagaa dhaban guyyuu gabbaanii ala ballaban maaltu nu ga'eni dalagaa hin qabne namarraa oga dalagan isaan akkanumatti ofii dadhabsan malee nu tokko taane ammallee waan akka nu hedduu santanii waan dalagdan hin qabdan nu biratti dalagaa dhabnaan ofuma keessan achuma keessa wal fixaa malee jaarsaaf jaartii nu keessa waan akka seentanii akka duraanii sayidillee ammaan booda kan si ta'ee fi kan hin taane argeera dhugaa keessanillee argeera. Waan inni saayibatiyyaa jedhee waan inni bilbilii nayaame oguu abdiin dhufe jedhee sin jeessanillee garagartee bagasitume jettee haasofte. Siyaatu muka sayidii moomaata akkas hin galchu. Sayidoo situme jaartii isaati. Abdiinoo situme sayid maal isaa galchere. Intuminii jala wayi maal isaati ati. Kan intumin jedhee jaarsa jaartii lakka dorgu. Waan akka hin galchuusa dalagaan qabu kan isirra dalagu kanaafuu ayaat oofeetee baqattee dhiistee feetu galtee feetu araramtee feetu bakka fee deemtee nu galchuun egaa kabajaa fi adamaan egaa akka geelummaa takka siimee
si gorsee harka tokko taanee waa hunda fixannaa si jennaan diddeemtire ofuma keetiin qilee seeninuma qilee nu nayxa waa takka nu fiddu tamaam waan asfaraarratullee hin qabdu isallee kofoo hidhate kofoo kajettu kofoo hidhate wayi fustaana uffatee win qabisa uffatee akkasi deemu feeta moo irumaa isaa namni tokko kofoo baafatee irumaa isaa agarsiisa. Hai bantu uffatee adeemu feeti. Maatan beekani. Hai irumaa isaa inni kofoo uffate hanga amma kofoo uffatu isaa ija shi banattee laalleessa. Haasa'uun kayyoo itti yaaddu akkanumatti haasoftaa bara. Akkanuma haasa'uun tun hin taatu laal. Haa attas gabbaayee haasa'i atiif jaarsi keellee. Walla akkanuma akkaatanii qilleensa kun babban jedhinaati laal tasgabbaayaati dubbiin tun dubbii akkam jirtu dubbiin tun dubbii waliif fixanii waliif dhumattu wayi jedha laala. Akkanumatti an ebalu neenyu baas isinis nama nutis nama kalaas ofirraa sin dhoogina. Ani amma yoo seera malee deemtan ofirraa sin dhoogina. Ani amma akirkirma waan isaan jedhin jechuudha. Oo ayaati nagaan barbaada nagaan jiraadha ani sodaa keetiin sodaadhee odoon ta'in anis akkuma keetii dhalaadha atis akkuma kiyya dhalaadha waan si sodaadhu hin qabu. Tamaam waan ati fiddullee walumaan laallasi jira laakiin oo nagaan buusaa nagaan jiraadha oo jettee immoo koottutoo waan jiru teenyee mari'annee balleessa keenyallee balleessa keessanillee yoo jiraate addaan baasnee waa hunda nagaa buusnee waan jaarsi keenurraa barbaadu waan jaarsi keellee waa dalagu dhugaa baafatee jaarsuma biratti dhugaa baafatee dubbatee nagaa buusna oo feete nagaa buusi nagaan buusu oo inni feete bar namni baroo nagaan dhufee nagaan gaafatee kabajanoo gaafateellee aadi dhabuu shobboleessaa miti haadha jalaa eerumuu dandeessi bar waan diduun qabu. Ishin jaalannaa waan saayidillee dhorguun qabu nullee anillee dhorguun qabu atis taanaan obboleetti tiyyaa saayibti dhikkeedha waan sirraaruu qabu ayaat ani nama hundaafuu ija tokko nama laala ishin obboleetti jaarsa kiyya waan taateef ishin gargaaruan dhugaan deema tamam ayaat ammas taanaan koottutoo abduma sana achi dhiisi waa'ee saayidillee achi dhiisi isaan lamaanitti achuma isaan lamaanitti dhiisitoo nuusa afran teenyeetuma nu sadeen jechuudha. Anaa fi ayaati fi zameen bakka tokko teenyeetuma waan jirtu mari'annee fixannee dhiira sanillee wal taasisuudha malee atis kophaa achi nama sodaachista achitti innillee kophaa nama sodaachista sodaan nama waan tokko nama geessu tamaam inumaa waan hin jirre aara nama buustee waan hin jirre sheexaana nama galchita malee waan namni nama dhaadachuun nama aara qabbanan buustu. Ani maali ani eenyu caala dufti malee waan nagaa buustan hin qabdu. Nagaa buusu barbaannaan tasgabbiidhaan akka ilmoo namaa sammuu keessan mari'adhaatoo koottaatoo nagaa buusna. Nagaan buusnu jettee immoo nuyis qophiidha. Nagaa buusnaanis qophiidha. Dubbiidhaanis of dhuftanis qophiidha. Kanaafuu hordoftoota fi kabajamtoota zamee shaashee kanaafuu har'a kana fakkaataa hanga viidiyoo biraa waliin dhufnutti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaan jiraadha.